Sabliin tajaajila wal'aansa aadaa bifa ammayyaa ta'een hojjetuu irratti kan beekamu, keessattuu yeroo baay'eedhaaf tajaajila kennaa kan ture dhibee kintaarotiif. Kintaarot yookaanuu baasuur daqiiqaa 30 keessatti baqaysaa fi laalaan maletti wallaannee walaba taasifna. Madaa fi ciisuu maarree hin jiru jechuudha. Fudhatee dalagaa isaa seenuu danda'a jechuudha. Kanaaf koottaa fayyadamaa isin jenna. Tajaajila dabalataatis baasuur asmii, gadaameessaa laamsha'uu, qabbana qaamaa, aruuza dadhabuu, rakkoo hadhooytuu, dhiibbaa dhiigaa, buroo kalladoo, rakkoo tiruu, kalee, ilmoo dhabuu, hirrina sammuutii fi cobxoo fi kanneen kana fakkaatan tajaajila wallaansa gayaa ta'e kan nurratti beekama. Adaraashaan keenya, teessoon keenya Harargee, lakkoofsa bilbilaa odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 920688383 Duwwaa 98787 2330